Nami irratti hin gaanu. Akka inni midhaagarte waayyuun waan hafuudhi nu beektanii qara. Wanniin isaallee cufkan. Allah, this is a test, Abdii. Akka malee. Eessaa biit? Bee isaallee dhaqqaban. Eh, Shiliingii 3500. Ka irraan bu'u beessa keenya. Ilaa uchuuma muruttoo kan ati 1000, 2000, 3000, 4000, kuma agamame. 4500. Wee Ka irraan bu'u. Nama dheedda. Duumee os gaafadha ta'a. Garaaj kan. Eessaa biit? Garaaj kan oolchi. Waya naqar kasirra mulan. Afadali wallahi. Garaaj Ana sagalee kasa. garaa nyaattee Isin deemte choottu dooftu. Waya kanaa biyyan sadi kagaddee minna qaddu. Waan isa na jalaa dubbachaa. Oo garan biteen beeku feeta. Beessa rakkinna nasii bita. Nasii bita. Adillee maa akka dhibi beekte bitatte waan dhibi jechuun waan namni qabeessa qabate. Silaaftuu keenya yuunifoormiin hin ayyanuun bitannu waan nami cuqqabu. Waan namichi Nullee ni bitan maanti nu hin gahe waan. Akkasiyyuu. Keenya beeyi teessanuu dhaqqabdu. Akkasii abbabbaa itti muruu wayii laata. Garbi isaanii Agamii 4500. Hojja qara 3500 eegee 1000. Iyya afaan dagaggam. Afaan dagaggam malee akkas. Afaan feetti godhe. Saayee ka riskii 4000 hin bitan sirra gara saayee. Amma isaan maan kee jirta? Nuuf mata teennaa. Sama yempoon hin galaan soofi. Oo hin galta. Anti qotaa. Anti qotaa. Amma galee lakka boo xiqqoo. Ol lafa kuna yaamanu lafa na yaamanu lafa deemu dubbannee. Sawaayee sawaayee. Shanneelee nagalchinaa himiyya. Ayyee. Wanni isiin akkan gabaabbatteefu oduu Fuutii 25 lafcha jirti. Yoo sila aga mataan akkasuma Gurmuun nami bis. Nami bis. Waaqni. Waaqni Anam wanni si ollaa Ofirra zima. kuttee ho'a. Olla kanaan Yoo tokko isii si waliin mura dhageen. yoo isii si mura mormoo min jira bitta. Mormachaa min jira ka mormoo Galan beeku hojii fiildii waaqa jira. Laffessa makkee tan nasin maal taana namni amaan nama barbaada. Wanni hamtu Yaa. amma nam dhabde tanaaf si jala. Nakaat anuma ammas fi rabbi moo qara namni nama gayyaa. Nam ofirra dhohu. Akka deemite ajaa'ibu sun. Isaan alaa Maal deemu? Maal ta'e? Ammitta wasitti mudade. Eh. Bara barruun kan dhufa lakra. Sawaare. Marra suka ayere kan allaawitti ya. Namni udaa kun qabamte kana ceera du'e gurra du'e. Wallaahi. Isiin amma bunaan oduu deemti. Oduu funaa diyaatoo rabbiin guddaa waaqa akka fedhe jalina dhal akka fedhe rabbiin akka intalmaan namni arma deemaa jiru amma. Ammallee bakkee isii wayii nuti dhugini namni amba nama dhugu waan nama fuudha. Kan kun Daara itti naqe. kun Daara itti naqe waliin lakkaa. Laagaan goggotte yaa maan baafne achi wa fuute achi wa fuute achi wa fuute kan xiqqaa guddaan birbo namni biri ba tokkirran nafre. Guddinni jaarti guddoo sun adaabu Boonni. Akka nama gottuun. Waaqni dhiirsi baasinnaa waaqa. Dhiirsi jaarsi mana kun birteetiin karre. Coora waan gartee beekni qarra bakka tokko baafate. Ati gubayyuu qabdi. Ani Amma gatti tanaan ba'a. Aramillee gatti tanaan Maama kun shaydaan maannaan Oduu asharabbi dhiyeessa jiru namni cukkuun anuma taanaan gagguura. Yoo sila ati ala baate yoo fagoo namaa wanti si furde sii gadhufte tallee sila sitti iyyuu dhuftu. Fuullaan duraanii jituu qabdu. Amalaanii wayaa bisa dhufan odoo deemtee hattee kan wanti dadhabsiisu. Akkas kun Onaan kophee Aerosoft bitadhe ta'e bishanii taane yoo an jette kalaa suruma ta seemsan gubbaa suruma ofirra qabdi. Kophee. Ajaa'ibu saana. Agogo guraatti yoo tii fiixee guba qabdi siillee jedhatte fiixee gubatti. Fiixee sun gubdee wal fakkeessi. Maashiidhaan isii. Yaa. Waan nuun beektan afaan nuti. Harrafe an furruma kutaate kadar amma ina bitaa bitaa namni sila kusuu beeku. Shiidhaan guddoon jirtan. Ammallee ati man keessa gadi baanii diin kanas tokko isin hojjetu. Siyaasa funaan deemu. Warra gartee siyaasa eela dhaabatee akka sagalee nyaatu. Rizqii warraatu siyaasa. Waaqni ofirra dha'u. Guddoo isin sitti hin gadaantu. Hojii isiin gad dhuftee iyyuu mulaangoo dura deeffa wanni shartiin deema. Waan shartiin deema balbala irra cufa waaqni baasa. Abbaan mormatichi kiyyaa galuu ga'e. Sawaabee. Sagalee dhaabate. Ayyee. Naga keessa. Ayyee. Nagaan oolan. Ayyee nagaa. Ayyee. Ardaa Soofi. Altaa'u jirtaa Kulumtaan taa'u. Akkam ateen? Akkuma tassa. Maan xiqqoo waan akkaan akka taa'an. Intal tokko bani dhiirsi ciccireedha. Rabbi ciccirabbi ciccireedha. Ani ta'uu sitti minne bittaame. Waan mooto mooto kan fidee dhageette. Teeffadhaa bakka si garsiisuu tees teeffadhees na feetees. Bariin salmaan aarexsiif dhufe. Takka namiilee marsareetaa keessatti hin arginedha. Dhugaa. Ila waanum Yasmiin bitatkaan. Yasmiin bitan Dhaqqa takka. bitatteetillee. Yasmiin hin qabu. Akkuma bitattee waan dandeen qabchuu qabaachuu Shika akkuma bitatte. Inta Yasmiin hin jine. Iyya original taa'uma isii bitattee. Eh. Har'a teeksilee akka fakkaatte. Alla beeni yaaniin ammoo jalaan nyaata reefu nu garsiifne summaan argufte. Akkana. Eh. Kana agartee. Ani deeni fuudhayyuu deemsere. Madeebi. Beeni yaaniin een simbeen taate dhaabbatan alla bokke akka namni intalita dubbi akka namni guddaan dhageeffatu. Inni nu kadhite. Soofii amma teessee ani waan harki bitadhee. Original jedhani. Os gaafata Yasmiin wayii kan gadi hin dhuftee armaan nu garsiifte. Yoomi Kanaaf seeraan ta'e. Guyyaa haani. Taakkanaati. Ta'uma akkanaa moo? Yani atapata una nini yani unakana peupe peupe. Eeg Soofii atu baguuzi qabda ajaantoti mu ta'isi. Ana anjatu tata dawa kara badunya. Maarre Adasu. sapootiin mi armaan. Arra masin akkum bitatsin mele. Oo. Waan dandeen qabu haalle qabaachuu malee. Sama. Amma waan an ta'u. Akkum. Amma amma lakkan hin deema. Beekee nama waaqa sitti lawaa eessa qabdanii. Tareessa fuunaa. Jaarsaan itti talonii harti baasan nan bee fudhannaa jedhe. See? Maani? Kanaaf fudhadhee amma. Jaarrolee eessatti? Ijoolleen xixiqqoon. Ijoolleen xixiqqoon keessa isaan. Eh. Jaaraloon tanaa wayi. Yoo inni doomi yaasin enti deebis. Waaqan beektu. Isaa Maali isaa boraan alakkise maal? Maali? Akka naqaduu durbee hin bartu. Dhuguma Check me out. Kanaayyuu bitta inni kun 10 na kenne been bitadde. Bee. Malee. Deeri fuunnaanette moo afaan si cabata. Anasuma ta'e siinee malee inni jaarsi bitta beessa funnaan jiga. Abbaan nagaa tafe. Ayyameen nagaan oolla. Duub naan odeessi. Wanni oduu takka namni booddee tun bul. Ayyee nagaa bulla. Bahaara haati oduu guddoon si. Sitti illee midhaaddu bee wayaan sun namumitti midhaaddu qabdi. Position beddelate. Intal jirtu wayyaa akkan dhiqatta. Wayaan namni kene miidhi kan ibsaan keessa lakkisa. Oo akkasi. Anilleen kun amatan jaarsaa wadhaafee intala eegin fuudhani namni nuuma. Namni nusi. Halkaniif guyyaa sagalee dhaabna. Hundumaa namicha muluuyaa fuute namicha karree wayyaa. Namichi eelee tokkin kaasa. Wallaa. Ila odeesse eegitaa. Booyi kennaan gad dhufu kunoo jaarsilleen sagalee nyaatee rilaksuu jirennaani. Jaaltoo baay'ee gad dhufu. Akkuma. Oduu sirraan hin jirtu. Ayyee. Wanni homtuu taan seqa. Wanni ni funaanati Sare funaa akeekara safara lama arbe. Min kee gaditte. Inta waseette. Ayyee. Ishii dora dhufte nu gosa diit suni beekta. Exactly. Kan wanni tokko irra nama Yaa bitatti. bitatti. Ah, badaan bakka. Isiin talamaa wanna akkana qoxxe moo namni akkanaa maa? Sirraalatti midhaaddu beena dee. Ashuu bitanaa galta bari. Akkas kun waan namni birbaanii oduu guuran beeku. Kanaaf akkas Ana achi achi wacea. Tanaaf akkas Kun jaala. lore akkas jettee. Ilaa bitatti. Bitaatti kun lore harka qabdi. Bad beessiti yaan bitee malee sila hin bu'u. Beessum sun inni dhukkubsu malee Kunno. waan isiin naqat. Badi taniitii mana hin haafti. Waan akkasii Wanti qaccabtuun daba. qacartuu haarama. Intala. Bitatte dhufte si garsi. Nu agarsiiftee maa sinette? Eeyyee. Kayin beeksisa fuutee wanni kun expensive fedhan. Eeyyee. Keessa jaarsan naa henne naa natti naa Oh, jaar. isiin sun. Ilaat cora sun malee fuutu hin pumuutu jedhee. Eeyyee. Naan cora ijoolleen xixiqqoon qabdi naa natti beeksisa. Tanaaf gadi jaarsi cora sun bira ta'u. Na jaarsi yaasiin Waan kan baafatee ilmaan akkasii ah Kunno. bade rabbiin. Cora yaasiin malee sirriitti hin du'in jedheen kun osoo akkasii sun hin ta'u. Exactly awaan isa immoo qoxxifta qabdi solii fuutani. Namni talma saanuu si qoxxifama ariyyaan si Si qoxxifte. qoxxiftee illee maan qabdi. Jaarti guddoo akkas geessu. Jaarti guddoo. Itti kola keessa mul'ata. Inni Ta quqaa. warra mata careera kana fakkaatte. Mataan careera. Kunno. Hin garree ati. Eh. Tokko tokkoon harmi jala mul'ata. hin garree. Kunno sun. Ar. Baadi yoo si kun dubbadhee hayyuu hin dubbatin. Kunno. Ati waan gad deema. Eh. Qubi hin qabdu. Waan si deema fuul keessa hin deemin jedhan. Akka. Taa'ee eega. Akka. Akkamiin jirra? Saada soolaa bishaan waan akkatti kan bishaan keessa fuudhe. Intala Sofi, weerii koo jirta? Hiyyoo yaa bee obbaasee har'a isa siif Yasmiin wanti mata Yasmiin amtan narra baate atillee eegadhuuf. Waaqee. Wallaan. Wallan talafoomaan dhageenye bitta. Intala Yasmiiniin waliin nu arrabsitee dhageette badin ta'u wanni si garsiisannaa wanni yaada littamtee iyyuu waan ayyuu hin Na. beeknu. Namo. Iskiriin guyyum dheengadda baranne ara. Na. Waliin nu arrabsitee ati dhufeeti. Rabsi gaafadhu. Ammaan irraa kan tanaaf siit akka wal hin dhabne. Iyyaa kan tan afaan hin beeku isiin mama waliin nu Rabsi arrabsite. gaafadhu voice mail kam baattiin baay'ee baanaan dili. Ee hin dilitti. Maangul maan irra kaatee naaf siit akka wal hin dhabne maan irra kaatee naan rabsu feeti. Kijjibi yaa'u. Intalli bittaan kijjibde. Eegi. Lakkana deeme. Hin deemin akkana itti armaan deemtu natti si gayyaama. Eegi. Lakki yaamini eegi. Nam basii qabaane kijjib nam guddaatu bitta nama kuta tola isiin itti na arrabsu feetu waan ani sii fedhe arrabse arrabkii gaaf kaisi halo isme eeme wallahi gakkota mumta nageenni badhaadha koota qaramtanu marmun baateniti hoggakko sawa Intala intalli maal nurraa feeti? ayye wasi gaafadhu maan siin safii ammaa inni irraa eegite Waliin isaaf waliin nu arrabsite waliin nu arrabsite. Matakataa ka cufette. Na. Waltu nu qabdee nu arrabsite. Na sawa aga dhuftuuti Na dhuftu. Sawa yoo isiin dhiirri jirtu taate harma akkanaatti kijjiba yoo abbaa irra kutaani kijjiba abbaa qabedhani beekta aga dhuftuuti. Ammayyaa kedhan eegme ammayyaa ati beekta wafaa yakkite. Ammayyaa Maal ta'e maal ta'e maal ta'e? Akka eessa na gad deebisate? hosi gaafadha. Ana mata si bira galeeni udaakuu yoo baafanne maaf na deebiste? Hosi gaafadha. Ee waan hin beeku. Maaf aawwoo aawwitiin kana maaf simu meseja agas geet qortee fi hin dilibaatiin baana irra dilitameetti. Simu kennu irra shita malle san taanee. Tulleen ita yoom akkasiin jedhan? Intala akkamii? Eeshima naa hen intala. Caqas. Eeshima naa hen. Caqasatiin adaaba qabdu nam guddaa hanga ka dispiliin Ati dhiqoon dispiliin qabda. Oftiin kennitu na caqas. Ati intalti dhiqoon dispiliin Ati qabda. nama isan arrabsu feetedha moo isan arrabsitedha? Waa siin jette walti san nu arrabsu feetii gana. Maalirra ka'e? Ee, Udaa kuteessan sun ijoollee xixiqqoo yaa baradhee ayii Caqas masanaan tuusi. kortu masanaan kortu. Na caqas duubsitti hima. Ati qad dispiliinii hin qabdu dispiliinii fi kenna. Ati nam guddaa tokko akka nam guddaa qassee adaa guddeen. Ati si fuudhanii si qaban minka kikee taa'ee dhaqan kitatti midhaafan istoorii fuunaan hin deemtu kanam deemu cufi inaamtu kanam deemu cufi ati adaabu saree funaana ta'u lakee deemtu caqas. Ati naafsi wajjin wal dhabne ishuun naafsi jidduu tokko malee waan ati ganamaan bolokka keessa kaatee deemtee getti tan jala jirtan jettee ebeluun akkas hin jedhe naanituufi wanni ati mataan qabdee lakkisuu jiru anuma sir jira. Namni itti anti itti ati silaalam guddaa si gulallee dubbachuun fedhu ammoo sin na dubbisa na caqas. Ati ammoo si gaafadho. Maal na gaafate? Afaan kiyereere maani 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 tun cufama eessaa dhufte? Kiyereere fayyumta lafa. Sinna dhale. Fayyumta ati qarnam dhaluu mala ni. Sinna dhale. Garaachisu naate gaafas marraan bu'in. Duuba lafne. Shenzi. Iyo akka Gara barata. Atini namsila nar guddaan hasilansi. Kaayellee si dhaanuu danda'a. Kaayellee si nyoonguu danda'a. Adaabuu qabdu adaabuu ofii kenna. Dubara dhalatte kooti. Shenzi baba. Taabiyaa ofii kenna. Shenzi. Kan Walii jirra bee.